السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشمار كفونة أردوتو ياكم جرتين سنجتا أرانتنا برنوتا واسابي تقولين إلى الله واسابين وانتوتا هاراتك كابتي رفه إني نسمالي ويتن بروفايل مقوفا يوزر نيمي قوفا يدمودان بنمو قون وان بنمون كابتي هجرة خنافو بالبلا في وانتوتا كان كراتين بنون حفجرة تلقوا ما واسابي ردي مودان erga WhatsApp deemtanii booda appii WhatsApp kana keessa seentu erga seentanii booda mallattoo tuqaa sadeen gubbaa jiru san irratti tuqaasan erga tuqaasanii booda irra gad deemuudhaan settingii keessa ni seentu settingii keessa erga seentanii booda amma kiyya duraan profaayila wanta maqaa kiyyaaf wanta waan hin banee jiruuf sim nambarii waan hin banee jiruuf jalqabumarra gaduma deemuudhaan username isa jiru kanarratti tuqxan mallattoo profaayila kanarratti tuquudhaan akka irra jettanii san booda add WhatsApp hunda akkaawuntii jiru kanatti erga tuqxanii booda kana booda username isin itti fayyadamtan kana namni biraa itti fayyadamuu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu YouTube keessanii fi WhatsApp keessan maqaa YouTube bantan saniin fi WhatsApp wajjin wal qunnamsiisuu dandeessan. Maquma YouTube bantan san WhatsApp banachuu dandeessan. Kana booda bilbilaan WhatsApp banuun hafee jira. Kanaafuu username dhaan yoo bantan irra bareedaadha waan ta'eef kiyya kana jijjiirree haa ilaallu. Akkaawuntii isa jiru erga tuqxanii booda username inni jiru ni jira. Eegas booda username jala jiru create username isa jiru kanarratti erga tuqnee booda fakkeenyaaf ibsi shaanoo hajuu kun YouTube kiyyaa waan banamee jiru isa kanarratti inni isa kanaanin godhee ilaala. Yoonii fi inni kun bifa sirriitiin yoo banamu ta'e raahitii godha. Yoonii fi mallattoo diimtuu yoonii fi nutti agarsiisee kana dura namni biraa ittiin banatee jira waan ta'eef isa kana jijjiirtanii hanga raahitii godhutti itti godhuu qabdan. Raahitii erga isinii godhee booda mallattoo username itiin wantoota YouTube fi kana wajjin wal fakkaatuun isiniif banamee jira jechuudha. Ergasii yoonii fi wanta diimaa kana isinitti agarsiise irraa deebitanii yookaan qubee yookaan wantoota lakkoofsa wayiitii itti hidhaatan amma ibsi shaan inni jiru kanarratti qayyii nutti hin agarsiifne save jee raayitii godhee jira jechuudha. Akkanatti eegine save goonee booda dan isa jettu kana ni xuqnaa jechuudha. Amma profaayilli keenya amma osoo lakkoofsa osoo hin fayyadamin osoo waan takka hin fayyadamin qabamee jira jechuudha. Ulee bifuma kanaanii namarratti dawwaluunis profaayiluma keetiin maquma qofaanii namarrattis bilbiluu dandeessaa jechuudha. Bilbila keessanis asirratti hin ba'u jechuudha. Takkaati itti fayyadamnaa namni biraatis itti fayyadamuu hin danda'u waan ta'eef hedduu bareedaadha jechuudha. Kanaafuu WhatsApp haala kanaan itti fayyadamaa isiniin jechuu barbaada. Kanaaf barnoonni keenya haaraan tanaa kana fakkaata. Barnoota haaree biraatiin hanga walitti deebinutti nageenyaaf tura isiniin jaaladha.